Bismillahi Rahmaan Rahiim. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota daawwattoota keenya, daawwattoota peejii Alarqam Daawaa Group. Insha Allahu ta'ala gaa arraan tana Iida Alfixrii sababeeffachuudhaan mana ustaaza keenya Ustaaz Sharafuddin kunoo asitti argamna. Insha Allah keessaafuu jechuudha hawaasa muslimaa kan addunyaa hundarratti argamtan warroottan jechuudha karaa peejii keenya peejii Alarqam Daawaa Groupiin nu daawwachaa jirtan, insha Allah hundi keessanuu baga Rabbiin guyyaa Iidaa Alfixrii kanaan baga isin gahe jechaadha. Insha Allah arraan tana sagantaa ajaa'ibaa tan ajab isin jechisistu jechuudha. Keessaafuu munaashidee qabnaa, akkasuma caalimoonnis nu keessatti argamanii baacolee adda addaa jechuudha, sagantaalee garagaraati of keessaa qabna. Mee gamanumaan insha Allah sagantaa teenya sanitti osoo hin dabrin dura kalaama Rabbii subhaanahu wa ta'ala Qur'aana Rabbiitiin kan jalqabnu taana. Gaa obboleessa keenya dargaggoo Miftaahuddin as na cinatti argama. Mee isaatu Qur'aana nu bana, gara isaatiin isin dabarsa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Ayyee, inshallah obboleessa keenya hedduu galateeffannaa adii miidhagaa inshallah ayata kana gabaabsiiti. Bismillah, alhamdulillah, Eid Mubarak. Obboleessa keenya aayata ajaa'ibaa, aayata ajaa'ibaan nu qara'anii, aayinni inni nu qara'e kun Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tokkichummaa isaa eefa ibse booda, qabeenya isaa dachii samii keessa waan jiraatu hunda kiyyaa jeefa dubbate booda, sifa warreen isaan nan faarsanii gize dubbatu, isaan nan dhaabbatanii faarsan Rabbii isaanii ka taa'an, ka ciisan, ka gallallaalan uumaa dachii fi samiidhaa jeet mumintoota arraan tan keessaafuu guyyaa iidaa kana faaruu isaa takbiirtaa fi du'aayii fi Rabbi guddisuudhaan dabarfatan Rabbiin gize dubbatu bifa kanaan dubbate. Warreen zikrii isarraa dagame, warra ibada isarraa dagamallee aayitumaan keessa nu xumure. Yaa Rabbii keenya, nuti illee dhageenye jirra, dhageettii lallabaa amanaa jaantu. Amanne nutilleen dhageetiin amanne inshaa Allahu ta'ala Rabbiin ka baallama diigu hin taane guyyaa qiyaamaattillee warra Rabbiin baallama jannata seenuuf Rabbi nu haa taasisu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah egaa hedduu isin galatoomfanna. Egaa daawwattoota keenya egaa kabajamoo fi jaalatamoo insha Allah arraan tana kan egaa mana isaa keessatti argamnu ustaaza keenya Sheekh Sharafuddin kunoo as nu citti argama. Keessaafuu jechuudha dhaamsa fi akkasuma du'aa'ii keessaafuu jechuudha hawaasa keenya kan yeroo ammaa jechuudha nuti bifa akkanaatiin ayyaana kana kabajannus iddoolee garagaraatti rakkinoota garagaraatiif saaxilamaa jiran iddoolee keessaafuu jechuudha daangaalee biyyattii teenya irraa iddoolee garagaraa irraa buqqa'uudhaan hawaasa keenya saniif du'aa'is godhee dhaamsa gabaabaa kan nuuf dabarsu ta'a. Mee sujuudumaan gara ustaaza keenya Ustaaz Sharafuddiiniin isin dabarsa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa ka bakka jirtan irratti nu daawwachaa jirtan, guyyaa har'aa kana guyyaa Iid al-Fitriidha ka bara 1439 bakka wajjin Rabbiin nu ga'e, warra insha Allah amata hedduu soomannu Rabbi nu haa godhu jenna. Ramadaanni dhufe kuni Ramadaana kana keessa namni bakka lamatti addaa ba'e jenna. Faaza fiihaa man faaza wa khasira fiihaa man khasara jedhan. Gariin namaa keessa milkaa'e, gariin namaa keessatti kasaare jedhan. Laakiin jeja Rasuuli alayhi salaatu wassalaam, man haruma khayrahu faqad haruma alkhayra kullahu jedhan. Namni baatii Ramadaana keessa khayrii isaa hongaawe khayrii takka illee wajji wal hin arku jeja. Subhaanallah. Akkasii warra baatii Ramadaana khayrii isaa arkate Rabbi nu haa godhu. Obboleeyyan keeyya bakka jiratti haasawa keenya kana nu dhagaan cufaa'u bakka jiranitti Rabbiin insha Allah rakkina keessaa Rabbi isaan haa baasu jenna. Obboleeyyan keenya kan rakkatanii gartee biyyuma isaanii keessa rakkatanii keessumaa ta'an sun rakkina sun keessaa Rabbi nu haa baasu jenna yaa'u. Rabbiin khaaliqni bakka isaanitti haa godhu jenna yaa'u. Aboo nuti isaanii gargaaruu hin dandeenyu, Rabbi khaaliqni isaaniif kadhanna, Rabbi isaan haa gargaaru jenna. Aboo Rabbi haa dirmatuuf. Rabbi haa dirmatuuf. Bakka isaan irraa buqqatan buqqa'an sun irra caaltu Rabbi isaan qubsiisu. Bakka isaan irraa gartee uummanni isaan irra adawwiin teenya isaan irraa kaafte sun, mana isaanii kan isaan gartee goojjoo xiqqoo isaan tolfatan sun irraa isaan kaasan, bakka isaaniif irra caaltu Rabbi isaan qubsiisu. Bakka khayrii duniyaa akhiraa isaaniif qabdu Rabbi isaan haa qubsiisu. Yoo duraan wallaala keessa jiraate, wallaala keessa Rabbi isaan haa baasu. Yoo duraan uummata dhukkubsataa ta'e, dhukkubsa keessa Rabbi isaan haa baasu. Yoo duraan gartee uummata rakkina adda addaa keessa jiru, rakkina keessaa Rabbi isaan haa baasu. Obboleeyyan keenya cufaa ka mana hidhaa keessa rakkatu jiru, rakkina keessaa Rabbi nu haa baasu. Aboo akkasumatti ammas daangaa biyya adda addaa keessatti osoo deemuu qabamee ka rakkatu jira, rakkina sun keessaa Rabbi nu haa baasu. Mana hidhaatirraa Rabbi nu haa baasu. Aboo nuti illee bakka jiru Rabbi nu haa dirmatu. Uummata keenya ka Kaayiroo jiru kanallee Rabbi haa dirmatuuf. Furmaata isaa Rabbi haa fiduuf. Furmaata isaa khaaliqul khalqi Rabbi nu haa fidu. Aboo gaa khaaliqumaatu amrii gadi oli gad oofate. Rabbiin khaaliqni amrii isaa harkaa qaba. Amrii makluuqa kanaa isaa harkaa qaba. Waan irra caalu Rabbi nu haa maratu. Waan addunyaa fi aakhiraaf nurra caaltu Rabbi nu haa maratu. Khayrii bara Ramadaanni kun qabu Rabbi nu haa kennu. Warra Ramadaanni khayrii isaanirra dhiisee deeme Rabbi nu haa godhu. Ramadaanni khayrii amataa namaa dhiisee deema jira. Aboo khayrii amataa guddoo sun ta warra karra harkatti Rabbi nu haa godhu. Aboo wallaahi Ramadaanni warra khayrii isaanirra dhiisee, Ramadaanni waa hedduu namaa fidee deemaati. Waan guddoo inni fide sun warra harkatti Rabbi nu haa godhu. Warra Ramadaana keessa milkaa'e Rabbi nu haa godhu. Aboo khayrii addunyaa akhiraa Rabbi waliin nu haa qabu. Sharrii addunyaa akhiraa jala Rabbi nu haa baasu. وعلى ذلك بحق سبحان ربك العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Egaa daawwattoota keenya egaa kabajamoo fi jaallatamoo, egaa insha Allahu ta'ala sheeni keenya du'aayii ajaa'ibaa akkasuma dhaamsa bareedaa nuuf dabarsanii jiranii, insha Allah Rabbiin nu keessatti umrii haa dheeressu jecha, mee sujuudaan insha Allah gara dargaggoo Miftaahuddin isin dabarsa, waa'ee salaawaata nabi rabbuusu, salaawatul nabi jechuudha. Mee waa'ee kana insha Allah gabaabsee kan nu ibsu ta'a, sujuudumaan gara ustaaz Miftaahuddin isin dabarsa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نهيم تو سمرتي هنا. Guyyaa baga Rabbiin ayyaana Iid al-Fixrii kan bara Hijiraa 1439ffaan isin ga'e irra deebi'ee isiniin jaa. Warra amata hedduu deebi'ee yeroo soomnu Rabbi nu haa taasisu. Gabaabinatti sagantaan guyyaa har'aan tanaa, wanni ilmi namaa guyyaa har'aan tanaa akka Rasuulli sallallahu alaihi wasallam dhaametti wanni dabarsuu qabu takbiirtaa adda addaatii fi akkasumatti tahliila fi takbiirtaa fi akkasumas salli nabi irra buusudha. Kanaafuu sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Sadarkaa salli nabi irra buusuun qabdu seenaa gabaabduu tokko ufan isiniif. Kaana rajul, gurbaa tokko jira. Gurbaan kun nama liqii guuru. Liqiin ni beektanii mi? Afaan Oromoo liqumaa bisa. Liqii namarraa guura. Liqii namarraa guuru kana nama tokkorraa fuudhe dinaara 500 liqii. Dinaara 500 namarraa fuudhe kana abbaan liqii san dhufee gaafate. Awoo, maallaqa kiyya naa kan egaa, awoo yaa hin qabu, waan takka illee hin qabannaan, awoo bakka fiddee fidee naa kan cinqee beekte, deemee nama biraa tokkorraa liqii ammas liqeeffatee fuudhee itti fide. Hoguu liqii nama biraa liqii dhaggeeffatu jirtani. Nama birarraa fidee itti kan liqii 500 eessaa fide? Nama birarraa ni liqeeffatee fide. Ammas kun liqii gaafachuu jiru nama birarraa gabbee liqii amma dinaara 500 fidee kanneef. Hoggaa kannuuf, yoom naa kan tajee qaama irraa fuudhu kun, guyyaa akkanaa si kan jeen haya jee kana firraa qajeelchami. Kunis amma guyyaan itti gahee dhufe. Amma hoguu itti gahee dhufe, awoo maallaqa kiyya naa kan jenna, yaa wallaahi waan takka uuma si kan waan takka qabu jeen. Akkasii erga naan kan inni egaa erga akkasaati dhaqee qaadiitti kassase. Qaadii jira, qaadii dhaqee kassase. Hoggaa mana murtii shari'aa dhaqee qaadiitti hogguu kassasu, qaadiin yaami jeen. Ni fidan. Hoggaa fidan mana hidhaa naqe. Eenyu naqe? Namichi liqii namaa guru kana mana hidhaa naqe. Hoggaa mana hidhaa naqu namichi liqii namaa guru kun maal jenne beektaa? Aboo yaa qaadii, deemeetiin barbaadee fidaa na baasi jeen mana hidhaa kanarraa. Aboo inni kiibda ta'e, wallaahi barbaadeetumaa yoo Rabbi naa kan fidaa na baasi jeen beekte. Waasi natti fidedhu jeen. Waasi fidenna, waasiin kiyya rasuula Rabbii jeen sallallahu alaihi wasallam. Waasiin kiyya rasuula Rabbii jeen sallallahu alaihi wasallam. Dura dhaabbataa ree? Dura dhaabbataa? Haya deem jee galakkisee. Qaadiin nama Rabbiiti galakkisee. Erga galakkisee booda, qaadiin kun erga galakkisee, gurbaan kun eessa deeme? Mana isaa dhaqee. Mana isaa dhaqee, jaartiin mana keessa jirti. Ogni dhufu, aboo hidhamte yaani maaltu daasi baase? Bar waasinnataan hin beet jeen. Waasinnata kamiin baatina? Waasinnata rasuula Rabbiitiin beeyyasan sallallahu alaihi wasallam. Hay, waasi rasuula Rabbii waasi godhatee baate. Hay, akkas taate, hoggaa erga rasuula Rabbii waasinnata godhatee baate, rasuula Rabbii san rahmata Rabbii buusuu qabna jettee jaartiin gattee qabdee. Hoo awoo jaartii akkasii Rabbi sinaa kan. Sammuu tokko gatteessu yaa boleessoo gatteesse bar sallii ni buustee miti. Bar haga afaan guguu kana nabirra sallii buusan sallallahu alaihi wasallam. Hoggaa nabirra sallii buusan, nabirra sallii buusanii asumaan dadhabanii rafan. Wal cinaan hin bakka adda fagaatanii suma rafanii. Rafan beeyte, hogguu rafan manaa itti dhufe amma gurbaa liqii guru kanatti rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Hoggaa itti dhufe maal jeen? Hogguu ganama boru ganama hirribaa keeti gurbaa tokko jira ganda keessanii, isa san biree dhaqiiti akka jettuun jeen, rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam dinaara 500 kanniif siin je'ee jeen. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam manaa itti dhufe akkana jennaanin, hay duuba yoo mee fakki daliila takka fidadhu naan jee, maaliif fidadhaa naan, daliila itti fidadhu geeffattu akka jettuun jeen, ati halkan kana duraa san halkan duraa san sallii nabirra tara 100 buufte, halkan itti aanu immoo tara 100 osoo nabirra buusu jirtu adada keessatti lakkoofsa osoo buusu jirtu lakkoofsa keessa dogongortee jeen, dogongorte jii itti himii jeen. Faamu jirtanii itti himii jeen. Kun gurbaan hogguu ganama hirribaa ka'u biqattaa biruma dhaqe. Aboo jeen, rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallamiin eda manaa manna dhufeeti, deemiiti qaama qalbii keessas deebisa, deemiiti ebaluu bira dhaqiiti dinaara 500 kanniif siin jee na erge jee rasuulli. Rasuulli Rabbii natti erge, ee isaan natti erge sallallahu alaihi wasallam. Hay mee duuba adillaa fidadhu jeen jennaan, adillaan jeen halkan duraati, halkan kana duraa san nabira sallii tan 100 buufte jeen, halkan itti aanu immoo osoo sallii nabira buusi jirtuutu lakkoofsa keessatti dogongortee jeen, rasuula Rabbiitu natti himee jeen. Akkasii, wallahi dhuga baanta jeetuma dinaara 500 baasee eenyu kan gurbaa kana kan gurbaan kun dinaara 500 fudhatee liqii kafaluuf qaadii san bira dhaqe. Allahu akbar. Qaadii san bira dhaqe. Hoggaa qaadii san bira dhaqu, qaadiin hoggunni deemaa itti dhufu. Kootu mee jeen, wallaahi sababa barakaa keetiin edee manaaban arge jeen, manaaban rasuula rabbi arge jeen qaadiin. Allahu akbar. Maal agartee naan qaadiin manaaban rasuulan dhufeeti yoo gurbaa sanirraa qarshii dinaara 500 san kafalte rabbiin guyyaa qiyaamaa dilii tantee sirraa siif dhiisaa hunda isin naan jee rasuulli sallallahu alaihi wasallam manaaban dhufe. Naan jee hooda dinaara 500 kan liqii namaa san firraa kafali jeer qaadiin 500 dinaara 500 ta'an. Guyyaan baay'ilamaattis kale abbaan liqiidhaa abbaan liqii irraa fuudhamte dhufe abbaan liqiitis deemaa dhufeetuma gurbaa liqii irraa fuudhamte kana maal jenna yaa obboleessa kiyya manaabaaniin eeda rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam barakaa ta'e rasuula rabbii arge rasuula rabbii na dhufee dinaara 500 sayyooniif mucaa saniif kadhiiftu taate guyyaa qiyaamaa rabbiin dilii tantee guutuu sii dhiisaa naan jeeti an dinaara 500 sii dhiise hoodha dinaara 500 ammas kabiraatiin itti sii idaa jeen. Allahu akbar. Dinaara 500 kabiraatiin itti sii idaa jee kabiraan itti sii idaa jee dinaara 500 kabiraa itti deebi waliin dinaara meeqa fudhate? 1000 miti. Dinaara meeqa fudhate waliin? Dinaara 500,000 fudhatee akkasi mana galeen. Sallu ala nabi. Warra nabi irra salii buusu rabbi naa taasisu. Wabillahi tawfiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallaahi hedduu waan ajaa'ibaati. Insha Allah waan dhaamsa ajaa'ibaa of keessaa qabu. Maali rakkoo jira? Mee yoo maayikii kana meecha kanaaf mee yaada jiru hin beekne. Maali nagayuma? Tana wanni tanaasan tun. Bar waahee salawaata maaltu isaan gaha? Bar tun abba qabdii naguma keessa fiiga malee. Salawaata ala nabii fi kana namni salawaata akkatti buusu jira. Akkuma deemee waliin tumutta. Sheekh dubbiin tun barra an sumaa jedhiin dhiise malee sila. Fagoon burcuqqoo tanatti fixe bar. Atanaa obsi murula kiyya. Silaa kanumaa gartee kanzaraa buucatti fudhatanii kun ganda keessa ari'aniiru. Inni waahee salawaata maaltu isaan gaha? Salawaanni akka itti buusan akkanaa murgita. An akka inni itti qarase akkana. Akkana. Baafaldili keessatti naaf ati ka qaraan. Ka gaafa dheengaddaa gartee. Halkan dheengaddaa qaraane Laylatul Qadr keessa. Laylatul Qadri. Gaafa Laylatul Qadr gartee gara kibbaa kana akka gaafa gara kibbaa kana akka Gaafa kibbaa kana urjiin akkasii gad deemtu Laylatul Qadri kan buutu san. Ta'e akkasitti tasbii xiyyaan rooba gamaa gamana qabee biyya guutuu roobsisan. Eeha. Santu bar akkanaa kan laal barahaa biyyaa fuudhee rooba biyyaa dhorkee biitii abaari galte. Kana barakaa biyyaa fuudhe naaf ati salawaata keenya sun takkatti karaa agarsiifnu. Ni buufna amma. Ni buufna akkasitti. Allahumma salli ala Muhammadin dubbiin qadaraa ol seeni hadraa. Dubbiin qadaraa ol seeni hadraa. Allahumma salli ala Muhammadin dubbiin qadaraa ol seeni hadraa. Ah tasbiin tayyabutti ah way way ol seeni hadraa. Seeni hadraa wahaabiitu lafa balleeyse. Tu lafa balleeyse. Isaan to'ansee. Allah na'am. Gadhiise. Gadhiise. Allah Allah. Isaan kana dhiisanii taate wahaabiyaan nu darattati. Beynettis bandinyam. Nurraa qabi ham. Allah. Wahabii ham ham haa godhu. Akkasii isaa waahee salawaata waan isan dhaqatu waahee salawaata keenya nuututu mawluda keessatti buusa salawaata. Sheekoo kiyya wayita na qofa. Moyluun hin ta'u jedhanii lafa dhiitanii bar. Ka adillaa takka itti hin qabne. Kami ka akkana jedhu kun. Kan saraan aful kai. Mee qoyi tana du'aawatti goona. Hay. Moyluun hin ta'u gaafa moyluun ni jiru san. Barakaan lafa ni jirtu roobni ni rooba midhaan kun osoo dhumanne haddaarri boollarraa boolla dabra. Na'am. Amma kun biitti guutuun biti baatee midhaan alaa bitti. Na'am. Dhadhaan hin jiru. Salliinni gaastirikiin nama fixe. Allah. Way Wanni way. qabatan hin jirtu. Dhadhaan mataarra kayan hin jirtu. Addaanuun badde biitti akkasi badde. Kana mata kana balleessee. Sabar murida kiyya. Wallah wannin fayyadamu an hadara wahabirraa fagaadhu. Dhaamsi guddaa yoo nan du'e illee ittiin na yaadattu. Hadara yoo isaan asiin bahan achiin irraa bahe.